Bismillahirrahmanirrahim. Samaali ati. Ooyiruu dhuftee raftaa. Sagalee Halkan dantaa keetiif qaaxiraa bulte. Eenyu as dhufi rafi siin jedhe. Qaaxiraa wajjuma bullee misa yoo kiyya. Uummata kana eegi. Siin na bulchee huu qaaxiraa. Uummata kana eegi jeetiin si erge ati uummata dhiistee asumatti jimaa wanni nyaattuuf maali? Bismillahirrahmanirrahim. Ulfa biraa garaa keessa na kaafte naasuunuu himee narraa achi deema. Ulfa horaa ulfa si haa kaasu siin joo abaarsa. Silaa waan inni si fuulcha Akkana natti. silaa irraa- Ay. Mancumaan sii fideen na aggattaasa. Ati Mee muna takkaa biyya tana siifin dhiisaa takkaa siin naa dhiisaa lakki. waliif dhiisnaa. Mee mancuma naa kan. Waliif dhiisnaa uummata foolii namni akkana daleessis Abiraam gaa. Nama farshoo dhugaa buleef ati takka galgala. Nama farshoo bulaa dhuge gaa magaalaa dhayxee dhufta. Ammaan magaalaa deema. Jaakitaa Daani'el Baqqalaa ho'isaa fidde. Wayi. Kana sikkanne. Laal shittoon kalees irraa urgooytu suni waa shittoome. Waan hin fedhe. Naman na laaluu dhabdee Waan hin kanatti fedhe hogguu dhufte birbirna godhuun tun. Dubbii biraatii beekinumaan beeka. Uummata likkitti irra deemi ilaali. Likkitti daleessis. Niin dalaysiisa silaa amma mancaasi harka jira waa deebiin qabu. Niin dalaysiisa. Mana dhiistee dhuftee uummata hanqaa Allahu akbar Allahu akbar dhageessu maallaqan kanniniif. Dhageesse? Meeqa meeqaan itti kanna Allahu akbar Allahu akbar dhageessu maallaqan kanniniif. Dhageesse? meeqa meeqaan itti kanna isaan hogguun Allahu akbarii dhage. Qarshii 70 70 kanniif. Isaan hundaafuu. Ha hiixatu tokko akkamiin godha? Hayiidhatu sanis as Han dalayne tokko jira laal. FM baanan san ka. Ni uratee malee ni haasawan jedhan. Sodaachisiisan. Akkamiin godha? 50 si kanna yookaan taan 20 si kanna. Boqsi 20 si kanna jeen. akkammaa kanatti mancaan itti fiigamu boqsiin. Qarshii 20 moo qarshii 20 si kannu wayya moo likki dalayda jeen. Isaaniin jedhan. Hoggus boodanii dalaga. Ni dalagu. Haaya. Maallaqa isaatiin Ee haya taate. akkasiiti. Amma eessa dhaqe? Sa'aas irra sii guutaa ooluu hin danda'u mee ilaali likkiidha. Za'aan ee. Ee za'aan tun sirruma na fakkaatti. Xiqqaa shobar waate fuularra na dhufe. Mee qabee. Likkii jirti. Likkii jirti arrantuu hin eeti. Ja'a lama amma ganama. A'aa gana lakki ammoo wanta ta'ee jira. Haaya. Toora sa'a 9 dhiyaatee jira. Haaya. Ol beetiin dhufaanii so'a. Haaya. Hayya haya. Uummata akkasa kanniif. Azaana maqriibaa dhaga'u malee. Azaana maqriibaa dhaga'u malee kanniif. Hin dhag- Anis magaalaa dhaqeetiin waa bibbitee dhufa. Gizee magaalaa dhaqxu gaa. Dhageesse? Mee haya lafa tanaas eeggachaa tuma deem yaa mee muna dubbiin inni Akka ammaatti narraa hin jaani. barenne mee ilaali. Hin barenne. Sababuma na biratti hin bareeffanne ka gizee karaa magaalaa deemtu bareeffattu. Ati huccuun amboonaa mana keessa sii bitu. Guyyumaa ruuzaatii fi guyyaa gumaataa akka ayattaa mee himu. Na dhaga'i. Maqaa keetiif bareedaa bara. Ni beektaa? Akkam? Maqaa keetiif. Anna bira boonuun fedhu huccuu alawaadaatii fi tajoolleetiin na bira taa'aa oolu. Jechuun jaartiin abaluu bara jaartiin namticha sanii bara. Way way way. Haya silaa silaan foon mallaa qabaadhe har'a. Anis dibadhee tumaan dhiqadhee. Haya akkasii Haya. deeme nageetti. Haya haya deeme. Uummata hadaraa. Fakkaati. Anamma deemeetiin nu wazaana. Isin dhadha. Maallaqa nu baafadhaa jaa. Taate. Saa'u jaartii irra deebisaan beeku. Akbar Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an laa ilaaha. Azaana ni. Maaliin dhagaye? Azaane baaba. Azaane. Azaane dheera nu. Azaane Haa godhu nu kakka. Maal? Maanoo baarte.